نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أرسل رسوله بالهدى والبينات وعدده لمن أنكره بالمعجزات، علام الخفيات، قاضي الحاجات، لا يعزبه عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات، مجيب الدعوات، فالق الإصباح ومبدد الظلمات، النظر إلى وجهه الكريم نهاية الغايات، يسمع ضجيج الأصوات على اختلاف اللهجات وتعدد العبارات على تفنن الحاجات. أحمده سبحانه على أفضله المباركات وخيرته الكثيرات، وأصلي وأسلم على إمام الدعاة، بشير نذير محسن متواضع، سر النبوة في الدنيا ومعناها، شمس الوجود الذي أنوار مولده ملأن ما بين كنعان ومصراها، ونار فارس رب العرش أطفاها، وكم له من كرامات يخص بها ومعجزات كثيرات عرفناها، الثدي در له والغيم ظل له، وانشق في الأفق بدر شق ظلماها، وأجرى الماء من يده عشر المئين ونصف العرش أرواها، والعنكبوت بنت بيتا عليه لكي ترد فرقة كفر ضل مسعاها، والفحل ضل وأومأ بالسجود له، والذبيئة اشتكت البلوى فأشكاها، بشرى طراف القوافي أنها ظفرت بسيد الخلق في الدارين بشراها، هذا محمد المحمود خيرته، هذا أبر بني الدنيا وأوفاها، هذا الذي حين جاء بالرسالة في بطحاء مكة عم النور بطحاها، لم يبق من حجر فيها ولا شجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها، والطير والوحش والأملاك ما برحت تهدي السلام له كي ترضي الله. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز علاها، فرد الجلالة مقبول الشفاعة في يوم القيامة أعلى الأنبياء جاها، صلى عليك يا محمد ما دامت الورى تحدو مطاياها. يا نفس قد أزف الرحيل وأذلك الخطب الجليل، فتهيئي يا نفس لا يلعب بك الأمل الطويل، فلتنزلن بمنزل ينسى الخليل به الخليل، وليركبن عليك فيه من الثرى ثقل ثقيل. قرن الفناء بنا جميعا، قرن الفناء بنا جميعا، فلا يبقى العزيز ولا الذليل. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين، فإنها وصية المصطفى صلوات الله وسلامه عليه، أنها أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. معاشر الأحبة الأخيار، نسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذا البيت المبارك أن يجمعنا في جناته، إنه ولي والقادر عليه. أما بعد، obboleeyyan Islaamaa, gorsi guyyaa arraa, darsiin guyyaa arraa. Wal barnoonni wal barsiisuun guyyaa arraa wanni isiin jettu hiriyyaa soommana keessa argatte jabeeffadhu ja'a. Hiriyyaa gaariidha horte baatii Ramadaanaa keessa. Hiriyyaa baatii Ramadaanaa horte san, hiriyyaa baatii Ramadaanaa arkatte san jabeeffadhu. Dhiiroo maali hiriyyaan? Wanni jabaan an baatii Ramadaanaa keessa oomishe ta hiriyyaa naa taate, ta saahiba naa taate, ta milkiin tiyya ta addunyaa keessa jirtu, ol fuudhamiinsi kiyya ka addunyaa aakhiraa keessa jiru maali? Ikhwatal ayyuhal ahibba waa hedduudha. Saahibni nuti Ramadaana keessa horanne hedduudha. Mee saahiba tokkoon as fuunee irraa haasooyna. Husnukum Husnukum Gaaroomina isin baatii Ramadaanaa keessa haala gaarii isin baatii Ramadaanaa keessa qabaachaa turtan hiriyyaa gaarii addunyaa aakhira si milkeessuu jiraatu yaa. Mee laali hagam takka akka gaarii turte. Lubbuu teetiifis nama gaarii turte baatii Ramadaanaa keessa. Warra keetiifis gaarii turte Ramadaana keessa. Ilmaan keetiifis nama gaarii turte baatii Ramadaanaa keessa. Hiriyyoota keetiifis nama gaarii turte Ramadaana keessa. Aalii ollaa keetiifis nama gaarii turte Ramadaana keessa duba. Idhan gaaroominni ati baatii Ramadaanaa oomishatte saan hiriyyaa jabaa addunyaa aakhira si fayyadu, ka gaafa addunyarra jirtu irraa fayyadamtu siis fayyadu, mana dura itti galtu mana aakhiraa qabritti si fayyadu, gaafa fuula Rabbal Aalamiinaa dheyxe ammoo ka jannata Rabbi itti arkattu gaaroominni ati baatii Ramadaanaa keessa oomishatte. Waan nuun je'u ergaan Rabbi nagaa fi rahmanni isa irratti haa jiraatu, innamaa bu'istu li'utammima makaarima al-akhlaaq. Bar wanni ani Rabbi na na ergeef, waannin an isinitti dhufeef haalaa amala gaarii akka oomishattaniifi, akka argattaniifi, gaaroominni nyaataa dhugaatii akka isinii tahuufi, bakka deemtutti gaariin sirraa akka dubbatamuufi, bakka teessutti gaariin akka sirraa mullatuufi, ilaalcha kee keessatti gaariin akka mullatuufi, karoora kee keessatti gaariin akka mullatuufi, guddina ilmaaniitiifi jireenya maatii kee keessatti gaaroominni akka mullatuuf kanaaf Rabbi na erge jedha. Tokko tokkoo keessanii baatii Ramadaanaa gaaroomina silaa jannata Rabbii nama naqu dalagattan, qulqullina qalbii ka keessaa ka silaa Rabbi namarraa barbaadu dalagattan, hoojjattan, oomishattan irratti tiiffatuun dirqama hawaasaati, dirqama tokko tokkoo keenyaati. Waan ajaa'ibaa Rabbi Qur'aana kana keessatti dubbate. Takkaa Qur'aana kana keessatti agartanii Rabbiin bakka 11 dubbate kakate. Kakuu 11. Ani tanaan kakadhee, tanaan kakadhee, taraa 11. Hoggaa Rabbi kakate dhiiroo maal himuu deemaa waan ju'utu gurra namaa keessa dhufa. Osoo ati irra waa naa himuuf taraa lama kakatteehu hagam takka dubbiin san si bira jabduun naa gala. Lama takkaa min lama yoo kakatte wallaahi wa billaahi jennaan gale dubbii san jalaa. Dubbiin san haqiiqaadhatti hin beekami. Hoggaa lama bira kuttee sadii taate hoo? Afur taate hoo? Haga kudha takkaa gaafa deemte hoo? Dubbiin san hangam takka jabduudha. Rabbi dubbate washamsi wa duhaahaa wal qamari ila an ya'ti ila qawlihi tabaaraka wa ta'aala qad aflaha man zakkaaha. Waa siifii kakadhe je'a Rabbi, aduun sii kakadhe, ji'aan sii kakadhe, urjiin sii kakadhe, dachiin sii kakadhe je'e waan silaa uumaa isaa hedduu kakatee kakatee kakatee. Yaa Rabbi, kakuun dilli kun maaliif barbaachise? Takka hin gahu, lama hin gahu, taraa 11 maaliif irra deebita? Lam yuzkar, takkaan dubbanne kakuu 11 wal jala bakka takkittii tanan malee. Waan je'a Rabbi, waaninan himuuf deemutu waan jabduudha. Yoo isii qabaattan addunyaa aakiratti waan itti milkooytani. Waan yoo isii qabaattan Rabbi qabaattani, isii dhabdan Rabbi dhabdani. Namni isii qabu addunyaa qabu, namni isii dhabe addunyaa dhabe. Namni isii qabu aakiraa arkatee, namni isii dhabe aakiraa dhabe. Tanaafiin irra daddeebi'ee mee yoo gabroottan kiyyaa gale je'ee taraa 11 isinii kakadhe yaa Rabbi. Yaa Rabbi, maal nu himuuf dila kana kakatte jennaan, namni qalbii isaa keeysa isaa qulqulleeyse milkii addunyaa aakhiraarraa wanni isaaf hafe hin jiru yaa qad aflaha man zakkaaha. Namni ruuhii isaa tana qulqulleeyse, namni ruuhii isaa tanatti duule. Qulqulleesse, tolche, bareeche, adeemsa isii, kaayyoo isii, dhaabaa dhaabbata isii, oolaaf oolma isii namni tolche, hamtuu irraa eege, ma'siyarraa tiiyse, haana arkani haana dhagaye irraa fagaate, karaa Rabbiin fadhurra yoo deeme, qulqullina keeysaa kana namni qabu na arkatee, namni isii dhabe na dhabe ja'a Rabbi. Namni isii qabu addunyaa aakhiraa arkatee, namni isii dhabe addunyaa aakhiraa dhabe. Kanaafiin taraa 11 isinii kakadhe ja'a Rabbul Izza jalla jalaaluhu. Hiriyaa gaariin horadhe isin baatii Ramadaanaa. Namni isin keessa baatii Ramadaanaa ruuhii isaa irratti hin duulin ni jira. Ma'siyarraa fagaatuu keessatti, ibaadaa dalaguu keessatti, araarama Rabbii barbaaduu keessatti, jannata Rabbii barbaaduu keessatti, azaaba irraa fagaatuu keessatti wal dorgomaan baane isin masgida kana keessatti. Salfii duraa teessanii Qur'aana qara'aan turre. Zikrii godhaan turre isin. Taraawii asii wajji salaataan baane. Asii wajji hafxiraan turre. Halkan asii wajji dhaabbataan turre. Wajji nyaannee wajjin dhuyne baatii Ramadaanaa keessa. Jecha jaalalaatiin wal simataan turre. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya waliin jennee jecha jaalalaatiin wal dubbisaan turre nuti. Kun hundinuu qulqullina keessaati. Ruuhii teenya qulqulleessuuf duulli akkasii godhame. Idan wanni kun waan jabaa waan taheef baatii Ramadaanaa qofa irratti gabaabbatuu hin qabu. Haala ofii bareechuun, adeemsa ofii bareechuun, ibaadaa ofii bareechuun baatii Ramadaanaa qofa irratti gabaabbatuu hin qabu. Nabii Allaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii kadhata. Anaa fi ati barsiise waan jee: Allaahumma aati nafsi taqwaaha wa zakkiiha anta khayru man zakkaaha anta waliyyuhaa wa mawlaaha. Akkana jennee walii kadhataan baane jarana. Booyaan baane masgiida kana keessatti. Yaa Rabbi, sodaa tee nuu kanni. Sodaa sitti nu geessitu, ta jannata tee nuu kannitu, ta dallansuu tee jalaa nu baaftu nuu kanni jennee Rabbi kadhanne. Yaa Rabbi, nu qulqulleessi, ma'siyarraa keessa keenyaas nu qulqulleessi jennee Rabbii keenya kadhataan baane nuti. Ee wallahi, ibaadaa gaarii saahiba gaarii horattan wallahi. Saahiba gaarii, hiriyyaa gaarii jannata isin naquu jiraatu, jaalala Rabbii isinii sabachiisuu jiraatu, dallansuu Rabbii jalaa isin baasuu jiraatu hojjettan. Qabxii lammataatti isin dabarsa. Hiriyyaa gaarii tan akkamii arkanne? Hiriyyaa gaarii tan akkamii horanne? Hiriyyaa gaarii tan akkamii qooda keenya goone? Bil ibaadaat, Rabbi gabbaruudhaani arkanne ibaadaa tana. Maallaqaan alaan bitanne. Maallaqaan alaan bitanne ibaadaa tana, kennaa tana, hiriyyaa tana maallaqaan alaan bitanne. Ibaadaa Rabbi gabbaruudhaani. Al-ibaadatu, ibaadaan tarbawiyya, iimaaniyya, akhlaaqiyya, khuluqiyya, aqliyya. Waan ruuhii namaa tolchu, hawaasa kana tolchu, jireenya kee tolchu, eenyummaa kee tolchu, ibaadaan tana. Ibaadaa tanaani hiriyyaa gaarii tana arkanne ayyuhal ahibbatul kiraam. Akka laafatti inni ka dhufe. Salaata shan masjida salaatuudhaan arkattan. Jum'aaf jam'aa salaatuudhaan hiriyyaa gaarii san arkattan. Haalli keessan kan isin itti tole ibaadaadhaani. Ibaadaa lamaa sadii akka fakkeenyaatti haa fudhannu. As-salaa, salaanni isiin hiituu sii fi Rabbi jidduu, amaanaan Rabbii guddaa, faaya samii dachiidhaa, urgoytuu mi'ooytuu ibaadaadhaa, ibaadaa akkaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalatu, ta gaafa nutti kannu bilaa waasixatin hadiyyaa harkatti nuu kanne, برسولنا الكريم صلوات الله وسلامه عليه يدا بيد هاء وهاء. لا توجد عبادة غير الصلاة. Hoodho hoodhoon harkaa harkatta fudhanne. Amaanaadha ja'anii ta harkan nu kannan. Hadiyyaadha giiftii teessanii fudhadhaa ta nuun ja'an. Faaya samii dachii, bareechituu samii dachii ta taate. Qabbaneessituu raahaa ijaa fi qalbii ta taate. Ibaadaa Rabbiin akkaan jaalatu salaata tana. Salaata isin salaattaniini. Hiriyyaan gaarii sun amala keessan qooda keessan ta'e ayyuhal ahibba. Bar Rabbiin dubbate. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Bar salaanni badiirraa nama dhoowwiti. Hamturraa nama dhoowwiti. Hamtuu ijaan laalan, ta gurraan dhagayan, ta harkaan qabatan, ta miilaan itti deeman, ta qalbiin yaadan, ta dhunfaa, ta hawaasaa hundarraa nama dhoowwiti. Kanaafi haala amalli keessan tolee aali ollaan rahmata walii gootan. Xiqqaan guddaaf rahmata godhe. Haati manaa abbaan manaa walii rahmata godhan. Ilmaan dhalaniif rahmata godhuun eessaa dhufe? Gaafa nuti salaata Rabbii guddaa bareechinee tolchinee salaanne dhufe. Gaafa nuti salaata kana bareechinee tolchinee salaanne haalli keenya toluun achirraa eegale ummatal Islaam. Achirraa tole. Achirraa tole. Waa isinii himu. Akkuma baatii Ramadaanaa salaata irratti tiiyfataa turtan, salaata sunnaatii fi salaata waajibaa irratti tiiyfataa turtan, ammallee jiruu teenya hamma hafe irratti tiiyfatuu qabna. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Haga guyyaa Rabbii keetiin wal qunnamtutti ibaadaan tee bifa kanaan deemuu qabdi. Yookiin hiriyyaa gaarii tana dhabna. Haala amala bareedaa Rabbiin itti kakatee Rabbi qooda keenya soomana keessa godhe, ta silaa isiin jannata seenuuf kajeellu. Akkuma Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam wanni guyyaa qiyaamaa jannata nama naqu lama sodaa Rabbiitii fi haala toluudha. Mee haaluma toluu tanaanuu yoo ka jannata seenu taate waan haala toluurra nama gargaaru salaata haa jabeeffannu. Guyyaa tokko sahaabtichi tokko ergaa Rabbiitti dhufe. Nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Yaa ergaa Rabbii, uriidu muraafaqataka fil janna. Jannata keessatti ollaa kee ta'uun barbaada je'een. Jannata keessatti ollaa kee ta'uun barbaada je'een. Ergaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam awa ghayra dhaalika, yaa moo ta biraa qabdaa? Mee tana dhiisii ta biraa qabdaa? Waan si gargaaru, ta Rabbirraa sii kadhadhu Rabbi sii kannu, ta biraa mee naa laali je'een. Yaa ergaa Rabbi an guyyuma qiyaamaa siin ollaa ta'uu qofaatu yaada kiyya, muraada kiyya, fedhii kiyya je'een. Fedhii biraan qabu ani. فيقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه فأعني بكثرة السجود. Eega akkas taate, eega qoodni keetii fi fedhiin tee guyyaa boru anaa wajjiin jannata keessatti ollaa ta'uu eega barbaadde, na gargaari yaa gabricha Rabbii salaata heddummeessuudhaan na gargaari. Na gargaari yaa gabricha Rabbii sunnaa heddummeessuudhaan na gargaari. Na gargaari yaa gabricha Rabbii salaanni qooda kee tahuudhaan na gargaari jeen. وفي حديث آخر من حافظ namni salaata sunnaa ta qabliyaa salaata duraa fi salaata booda dhuftu tiiffate falahul janna, jannanni mana isaatiya, jannanni qooda isaati, jannanni mana isaati. Salaanni ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam irratti tiiffadhaa nuun je'e rakaa 12, zuhrii dura afuri, zuhrii booda lama, ishaa'i magriiba booda lama, ishaa'ii booda lama, subii dura lama, raka'aa 12n kana namni tiifattan falakumul janna, jannanni qooda keessan haa ta'u isin ija ergaan Rabbi. Baatii Ramadaanaa dallansuu qabachaa hin turre isin. Eenyu eenyu dallan? Ani soomana jechaan baane. Ergaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni dallansuu qabate jannanni qooda isaatti isiniin ja'a. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Wanni haalaaf amala gaarii jannata nama naqurran nama gargaaru kana. Ergaan Rabbi salawaatullahi wasalaamuhu alayhi waan jedhu guyyaa tokko Abi Hureyraadhaan, yaa Abi Hureyra, alayka bihusni alkhuluq, haala amala gaarii qabaatuudhaan sii dhaame yaa Abi Hureyra jennaan, faqaala lahu Abu Hurayrata radiyallahu anhu, yaa ergaa Rabbi, mee haala amala gaarii qabaatuun jechuun maal jechuudha jennaan, an ta'fu man zalamaka wa tu'ti man haramaka wa ta'fu amman zalamaka. Nama waa si dhorkate kanni, ka si zollome dhiifama godhi, ka si mure maxxanfadhu. Yaa waa sadi ta ruuhii nama gadi hin dabarre, ta ilmi namaa dalaguu hin dandeenye jajjabdu, yoo isii dalaydan jannati qooda keessaniiti. Ayyuhal ahibba, irra si deebi'uu, nama si zollome dhiifama godhi, full stop. Waan hin barbaadin, nama si zollome dhiifama godhi, kafirraa si mure ati maxxanfadhu, ka waa si dhorkate ati kanniif, jannani qooda keeti jedha ergaan Rabbi salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Gartanii tana hunda baatii Ramadaanaa dandeessanii keessa akka dabartan. Ruuhiin tana injifattee kutte, ruuhiin tana injifattee kutte, dhuguman namni san iimaana isaatis keessi isaatis qulqullaa'ee bareedee. Hadiisa riwaayaa Abi Daawud kanaan insha Allah khutbaa duraa gabaabsina. الحديث رواه الإمام أبو داود وصححه الإمام الألباني عليه رحمة الله. ثلاثة، أجل كيف، ثلاثة من كن فيه ذاق طعمة الإيمان، طعمة الإيمان. Namni waa sadi qalbii isaa keessa jiru, namni waa sadi arkate, mi'aa iimaanaa arkate, mi'aa iimaanaa dhandhamee. Yaa Allah, waa sadi yoo Rabbi si bira quba qabaate, فاحمد الله, Rabbii kee faarfadhu. Dhugumatti ati mi'aan iimaanaa si bira jira, iimaanni sii fi Rabbii walitti fidu si bira jira, hulaan karaan xurreen jannata si geessitu irra jirtaa, gammadi. Ta duraati: أن تعبد الله وحده لا شريك له. التوحيد هو أعظم ما أمرنا الله به. التوحيد هو أعظم ما تكلم عنه القرآن. توحيد qabaatuudha. Aayaa dura Rabbii kana gabbaruudha kophaasa ka isa cinaa waan takka hin qaqqabneeya. Kuni maali? Namni kuni qooda isaate, dalagaa isaate, shirkirraa fagaate, Rabbii tokkicha qofa gabbare. Yoo tana qalbii tee keessa jiraate, gammadi, karaa jaalala Rabbii si geessu irra jirtaaya. ثانيا من أعطى زكاة ماله. Namni horii isaarraa zakaa kennatu, jaalalaan waan silaa dirqama irratti faana deemee hordofee horii isaarraa nama zakaa baafatu yoo agartas, namni kunis xurree gaarii irra jira. Sadaffaan: من زكى نفسه. Namni ruuxii isaa badii hundarraa qulqulleesse, hin dallanu, hin hamatu, hin hatu, karoorri isaa bareeda, wanni isaa hundinuu bareedaadha. Qalbiin isaa yeroo hunda eega kana taate, itti naa himi, namni kun mi'a iimaanaa arkate. بارك الله لكم وبارك عليكم ما شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ما زلنا نتحدث عن ثمرات وجهد الذي اجتهدنا في شهر رمضان، ونتيجة أن وجدنا حسن الخلق في معاملتنا وفي عبادتنا وفي معاشنا. Saahiba gaarii baatii Ramadaanaa oomishanne keessaa takka haala amala gaarii baatii Ramadaanaa keessa oomishanne san irraan deemne. Katti aanu, ibaadaan lammaffaa ta haala amala gaarii kan akka oomishannu irra nu gargaare الصوم, soomana mataa isaati. Soomanni mataan isaatu yoo haala amalli kee gaarii ta'e sirraan qeebalamu, duraa walii dhaabne tan walii dhaabne turre. من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Asii jechaan turre, namni baatii Ramadaanaa keessa haalli isaan tolin baatii soomanaa turraan qeebalamuu jennee bara, akkas jennee bara. Haala amala namaa tolcha baatiin Ramadaanaa. Gaafa ati Rabbi jecha nyaataa dhugaatii dhiifte, fedhii lubbuurraa gabaabbat, Rabbi keessa keessi xahara. Sababa kanaan سبحانه وتعالى Rabbitti illee dhihaattani. Idan soommanni baatii Ramadaanaa yoo dhufe, soommanni sunnaa hedduutu jira. Jahan Shawwaalaa ka soommane soomane, ka soommane hiree qaba. Baatirraa guyyaa sadiitu as deema. Isniinaa fi Kamisaatu as deema. Baatii Arafaatu dhufa, ka guyyaa tokko soommananii dilii amata lamaa Rabbi namarraa fuudhu. Ashuuraatu boodaan dhufa, Muharram guyyaa takka. Idan baatii Ramadaanaa gaggeessine malee Ramadaanni hin dhumne jechuudha. Kaawuyyaan haala amala keenya ittiin tolfannu yeroo hunda nu wajjin jira, baatii hunda nu wajjin jira. Kanaafi في الجنة باب يقال له الريان. Jannata keessa ulaa takkaa jira, ta Rayyaan jaanii, nama soomana heddummeessu isaatuma achiin seenaa yaani. Idan soomana heddummeessuun haala amala keenyarra nu gargaara, haala amala keenya illee nu tolcha, deebi'ee hariiroo nuufi Rabbii jirullee tolcha. ثالثا, qabxiin bareedduun tana: hiriyyaa gaarii horanne masjiida keessatti, hiriyyaa tana jabeeffachuu qabna. Hiriyyaan kun amma hiriyyaa ibaadaa osoo ta'e hiriyyaa namaati. Saahiba gaarii masjiida keessatti horatte, Quraana wajjin qara'aa turte. Obboleessa gaarii wajjin asii salaataa baate. Idan nuu wal horate jechuu, amma asitti wal horanne, wal jaalanne, hiriyya walii taane, saahiba walii taane, walitti hasaasne. Rakkoo addunyaa aakhiraa wal gargaaruuf, diinii duniyaa irratti wal gargaaruuf walitti hasaasne nuti no hiriyya wal godhanne. Idan saahibni gaariin haalaa amala gaariirra si jiisa, saahibni hamaan haalaa amala gaarii Ramadaana keessatti arkate sirraa mulqame. Kanaaf Rabbiin Qur'aana keessatti waa'ee kanaa bal'inaan dubbatee waan jedhe: وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتِي يَا وَيْلَتَىٰ لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَاءَنِي وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا. Ni dhufa ja'a Rabbi guyyaa ilmi namaa sheenaahu, guyyaa sheenaan nama hin fayyanne. Ni dhufa ilmi namaa guyyaadha gaabbu, guyyaa gaabbiin isa hin fayyanne. Ni dhufa guyyaadha ilmi namaa quba ciniinu, quba ciniinuun isa hin fayyanne. Yaa waylataa laytanii ja'a, yaa sheenaa too, yaa gaabbii too ja'a jedhe. Osoon karaa Nabiyyallaahi Muhammad karaa goradhe, osoon saahiba gaarii faana deeme, saahibul masjid, ka masjida wajji dhaynu, ka Rabbi wajji gabbarru, ka jum'aa jam'aa wajji salaannu, osoon nama san saahibe arra wayii rakkoo tana mudadhaahii ja'a jeete. Idan osoo isin asitti, yoo isin asit saahiba wal godhattan, guyyaa qiyaamaa shafaa walii taatan. Yaa Rabbi, saahiba kiyya tokko kan masjidatti wajji salaannu if biraa dhabe, hagaan isa arkut mi'aan jannataa ka ati naa kannituu natti hin dhagahamuu afaan guutun dubbachuu dandeessa ja'a Rabbi. Maa lanaa min shaafi'iin walaa sadiiqin hamiim. Ee wallah, guyyaa qiyaamaa ja'a namni hoggaa jannata seene booda gabrichi tokko Rabbii isaa dhaqee waan jedhu: yaa Rabbi, saahibaan wajji nyaadhee wajji dhugeen if biraa dhabe, saahibaan masjidatti wajji salaataa tureen if biraa dhabe, isaan Rabbii jecha yoo jaalachaa tureen if biraa dhabe, mi'aan jannataa maal naa godha bakka saahibni kiyya na bira hin jirretti ja'an ji'a Rabbiin. Kana Rabbiin waan je'uun: sii jecha dhiifama goonee fi dogongora isaati, deem saahiba kee ibidda keessaa baafadhu ja'an ja'a. Dhaqee saahiba isaa kana ibidda keessaa baasee dhufa. Hoggaa kana warri ibiddaa walitti hafee, warri ibiddaa walitti dhufee, warri ibidda keessatti hafe akhuuhu shahiid, obboleessa isaatu karaa Rabbii irra wareegamee fi bahe laa ja'anii jee maleekaan. Nabiyyootaatu dhufee manguddummaa ta'ee fi ibiddaan nu biraa baase laa ja'anii jee. Akkamin duba namni kun nu biraa ibiddaa bahe, waliin asi gubataa jirra jennaan, saahiba gaarii addunyaa irratti kheyri irratti ibaada irratti wal gargaaraa turantu isaaf manguddummaa fuudhennaan, ummanni kaafiraa waan jedhu: wamaa adallanaa illa almujrimuun famaa lanaa min shaafi'iin walaa sadiiqin hamiim. Yaa gaabbii teenya, osoo gaafa addunyaa irra jiru hiriyaa gaarii tokko horannee maaluma taanaa jaan jedhu. Gaabbii ilaala, hiriyaa gaarii tokko osoo addunyaa irra qabaadhe, ka yoon dogongore na qabu, yoon nama hamadhe na qabu, yoon wasana Rabbii dabre na qabu, yoon waan hin taane keessa hoggaa seenu na qabu, ka ibaada irra na jajjabeessu tokko arra sirraa horadhe, arra wahii tana mudannaa. Namni ibidda keessaa nu biraa bahaa jiru saahiba gaarii tokko arkatee nu biraa bahaa jira ja'anii gaabbaniidha. Aayaata biraa keessatti Rabbiin waan nuun jedhu namni: al-akhillaa'u yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqiin. Saahibni saahibaaf guyyaa boru xilaata waliiti, nama sodaa Rabbii irratti wal gargaare malee, haala gaarii irra wal gargaare malee, salaataaf jam'aaf jum'arra wal gargaare malee, ibaada irratti wal gargaare malee. Saahibni guyyaa boruu saahibaaf yaa Rabb waliin jaan jee fuula Rabbii dhaabbatanii: isaatu na jallise, isaa aadaan hin beeyne na barsiise, isaa fakkaanan hin beeyne na geesse, isaa kararraa na baase, isii tanaa hijaaba na tuffachiise, akkaan hijaaba dhiisu na godhe, isiitu akkaanan muuziqaa faana deemu na godhe, isii akkaanan faashin hordofu na godhe, isaatu na jallise, isaa bakka gartee kunoo bakka silaa namni islaamaa dhaquu hin qabne isaan na geesse. Himannaan saahiba lameenii tana jan guyyaa qiyaamaadha. Nama karaa Rabbii irratti walitti dhufe malee, nama walgahiin isaanii salfii duraa taate tana malee, walitti dhufee Qur'aana wajji qar'u taate malee, khayrii walii dhaamee hamturraa wal dhoowwu yoo taate malee, guyyaa boruu hundinuu sissii walii banaa yaadu. Qabxii silaa hafte takka takkittiin dhaaba khayriitti wal ajajuu fi hamturraa wal dhoowwuudha ka jedhu. Kunis meeshaa guddaa, misaa'ila guddaa nama gargaarurraa kheyriitti wal ajajanii hamtuurraa nama dhowwuun akka qabxii fudhadhaa. Sadaffaa kan itti aanu niin gabaabsa. Masjiidni saahiba masjiida godhatuun ammaas haala amala namaa irratti impact guddaa godha, si gargaara. Kunis sila waan mawdu'a guddaa irraa dubbannu, almost daqiiqaa 10 haasa'uun qaba. Kanaafi anzaan dhumannaa namaa achumatti baala jidduu kaayuus niin beekaa. Achi baala jidduu kaayee hiriyaa gaarii yoo barbaachisaa ta'e gaafa lammata walitti dhufnu deebinu, insha Allah. Kan itti aanu beeksisa takka takka ka guyyaa har'aa, insha Allah, gurra isin buufu. Beeksisni duraa, yoo yaadattan, guyyaa dirree idaa beeksisa tokko isin geessaa turre. Beeksisa waa'ee child abuse, ijoollee biyya tana keessatti miidhamtu takka, ijoollee yoo rakkoon takka sii fi mangistuu jidduu dhufte, waa'ee process kanarraa obboleettiin teenya pirojektii kana keessummaa hedduu, almost nama shanii ol, representantootaa fi mayorota shanii ol afeertee Sabtii 22 masgiida kanatti sagantaa tokko qopheessuuf. Maali? Ilmaan kun yoo rakkoon takka dhufte akkamitti deal wajji godhanii rakkoo tana jalaa bahan? Seera biyya kanaa jajjabanii beektan. Ilmoo xiqqoo akkanuma jechuudhaaf rakkoo dila takkaan nama banama. Akkamiin rakkoo tana osoo hin dhufne jalaa bahanii, rakkoo tana akkamiin firraa eegan waan jedhurraa representant waan haasawa hedduutu godhama, guestiin hedduutu dhufa. Amma silaa mayor yabalee isin haasa'uu danda'a. Mayoraa dhufa, mayoraan gara sadii moo afurii fakkaata. Representative ni dhufa, warri House keessaa ni dhufanii, ammallee warri child abuse irratti itti gaafatamtoota akka magaalaa Minisootaattis affeeramanii jiranii. Waa'ee kanarraa hawaasa kiyya keessatti waan kana bu'ee hawaasa kiyya barsiisuu qabattee Masjid Bilaal, maashaallah, yeroo jalqabaatiif koorsii duraa si fudhatte. Yoo Rabbiin laafsee, maybe masjiidota kaanis tutturee tutturee dhaquudhaaf plan qabaachuu ni mala. Ammoo ammaaf yoo Rabbi jedhe hawaasa Oromoo hunda masjiida kana Sabtii guyyaa 22 sagantaa jabduu sana hawaasni adda addaa dhufee, warri biyya bulchuu, namni hedduun, almost nam torba kagaan dhufanii, yoo isin haasa'uu barbaade yoo dhufan xiqqoo gaarii waan hin taaneef, waa'uma ilmaaniiti. Rakkoo ilmaanii tana akkamii biyya kana keessatti irraa een akkamii guddif, yoo ijoolleen ten badiisii fi mangistii waliif fiddu godhan akkamiin rakkoo tana jalaa baate waan yoo process dheeraa kana marii guddaan godhame. Sagantaan za'aa 3tti eegaltee jaha dhufti. So nama keessummaa jiraa dhufa, haasawa hedduu godhama, barnoota hedduu kan nama koorsii hedduu jira. Kanaafuu haawwan isin abbootiin warri ilmaan qabdan hundinuu koorsii tana kootta irratti argama. Sabtii guyyaa 22, yoo Rabbi baatii tana 22, za'aa 3tti eegaltee, ammoo za'aa lamarraa lamaa cinarraa nu hundinuu asitti argamne. Sanboota akkaataa sagantaan itti gaggeeffamtu qoree jedhanii wal gargaaranii isiniif qopheessan. Itti aantu, yoo Rabbi jedhe, waa'ee darsii Sabtii fi alata asitti imaamni keenya fi asitti oofnu, yoo Rabbi jedhe, Sabtii kana osoo hin ta'in Sabtii dhuftu silaa'u sagantaa jira. Alata guyyaatti aanuudha, insha Allah. Darsiin sanis karatti ni deebiti. Tafsiira riyaadaa fi darsii adda addaa darasaan ni beektan, walii barachaa turtan, insha Allah. Sanis galgala za'a 7tti eegala. Maaliif? Makriibni hanga za'a 9 waan gasiqee jiruuf za'a 7rraa eegallee za'a 2 hanga ishaa'itti, hanga makriibaatti ni deema. San booda ni ilaalla sagantaa akka goonu, ammoo darsii sanis ni eegalti. Tatti aantu waa'ee hajjiiti. Hajji akkuma beekamu amad dabree, maashaallah, imaamni keenya groupii masjida kanarraa fuudhanii nagaan dhaqanii nagaan galanii hajjii bareedduu godhanii akka galan isin hundinuu gurraa qabdanis ni beektanis. Amata kanaas akkanumatti Masjid Bilaal imaamni keenya karoorfatanii qophaawaa jiranii, insha Allah. Qophiin tun akka isin hin dhumanne tajaajila bareedaa isinii kennuufis imaamonni readydha, insha Allah. Warri hajjiidhaaf barana qophooytan, ka Rabbi isinii laafisee, imaama dubbisaa, akkaataa deemsaatii fi waa hunda isaatu isin ibsa. Beeksisni dhumaa waa'ee madrasaa Masjid Bilaal, yoo Rabbi jedhe. Madrasaa Masjid Bilaal, insha Allah, yoo Rabbi jedhe, guyyaa boruu officially guyyaa inni itti eegalu ta'a. Ramadaana jechaa cufame ni beektanii. Ammoo guyyaan boruu guyyaa inni sirritti barnoota isaatti karaa isaatti irratti deebi'u ta'a. Summer schooliin ammoo, yoo Rabbi jedhe, June 24tti eegala. June 24tti, which is hoggaa sagantaan obboleessa keenyaa 22 isaatti dhufte Isniina jechuudhaami. Isniina guyyaa 3 eegala. Namni ijoollee teessan galmeessuu feetan warra madrasaa dhuftanii dubbisuu dandeessan. Namni tokko qarshii 100, insha Allah. Kabarsiifamu June 24 irraa hanga Augustii 22ti. Insha Allah, akka itti beeksisannu kanan akkasii nama tokko galmeessuudhaaf qarshii 100 barbaadanii, kan galmaa June 22tti eegalee August, June 24tti eegalee August 22tti dhufa. Wallahu a'laa wa a'lam, Rabbiitu beeka. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان.